Bilbila harka keessan irra jiru fayyadamuudhaan akkasiin biizinasa hojjechuu dandeessan ni beektu laata. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu. Faaxumaan jedhama. Kanaan dura akkuma nama kamiyyuu baradhee ogummaa fayyaadhaan dhaabbata mootummaa keessa waggaa 8 hojjedheera. Carraa kana kaniin argadhe onlaayiniidhaan nama beekne yommuu ta'u yeroo ammaa kana sadarkaa addunyaa irratti deemee biizinasa kana waajjira irratti hojjechaa jira. Sababa kiyyaanis namoonni hedduun hojii qacarrii biyyoota ormaa keessa ta'anii onlaayiniidhaan biizinasa hojjechaa argamu. Akkasumas qaamaan dhufanii isinis lafa jirtan teettanii kaniin hojjechuu dandeessan yookiin immoo dhuftanii qaamaan hojjechuu kan dandeessan sadarkaa barumsaa kaniin gaafanne gosa amantii kan hin qonne biizinasa addunyaalessaadha. Waliigala odeeffannoo isaa piroofaayilii kiyya jala liinkii waatsaappii jira na dubbisaa viidiyoo sheer godhaa. Wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu. Hoggaa shintibeetii yookiin bobbaa yookiin boolii furdaa baatanu sagaraa keessan yookiin bobbaa keessan yookiin boolii furdaa keessan ilaaltanii beektu. Booci yookiin sheeppiin boolii keessanii yookiin bobbaa keessanii fayyummaa marrumaan keessanii akka murteessu beektu. Fayyummaan marrumaanii immoo fayyummaa qaama guutuutiif bu'uura akka ta'e beektu. Ani warra kanaan dura waliin barree Dr. Abdoon jedhama. Ogummaan koo ispeeshaalistii wal'aansa dhibeewwan keessoo akkasumas dabalataan immoo dhibeewwan akka tiruu garaachaa fi marrimaanii irratti sab ispeeshaalitii feloodha. Hospitaala ispeeshaalitii Tukur Ambassaatti. Har'a mata dureen qabadhee isiniif dhiyaadhee waa'ee constipation jedhamu jechuudha. Akka afaan mana yaalaatti constipation waan jedhamu kallattiidhaan hiika ta'uu baatullee afaan Oromootti gogiinsa garaa yookiin goga garaa hoddirqata kan jedhamu jechuudha. Goga garaa yookiin constipation wanti jedhamu kuni hiika mataasaa qaba. Hiikni isaa biyyoota garaagaraa fi akka namaatti fi waan namni nyaatuu fi akkaataa jireenya namaa irratti adda addummaa qabaachuu malaa garuu akka waliigalaatti namni tokko yeroo itti yookiin guyyaa itti bobbaa durba irraa bobbaansaa ba'uu fi didee guyyaa dheeraa tura yoo ta'e fakkeenyaaf akka biyyoota lixaatti guyyaa 3 ol tura yoo ta'e too bobbaan ba'iin yookiin immoo akka biyya keenyaatti wanti nyaannuu fi wanti fayyadamnu adda waan ta'eef akkaataan jireenyaa adda adda waan ta'eef akka biyya keenyaatti immoo namni kanaan dura ammatti bobbaa ba'aa turerra ba'uu fi dida yoo ta'e fakkeenyaaf duraan guyyaadhaan ba'a yoo ta'e ba'uu fi dida guyyaa 2 guyyaa 3 irra tura yoo ta'e garaansaa gogaa jira marrimaansaa sirriitti deemaa hin jiru jechuun ni danda'ama jechuudha. Kan biraa immoo akka chaartii yookiin suuraa kanarratti agartanutti sheeppii yookiin booci sagaraa namaa baay'ee goggogaa lakkoofsa tokko irratti kan jiru yoo ta'e fakkeenyaaf baay'inaan lakkoofsa tokkoof lakkoofsi 2 irratti kan mul'atu kana yoo ta'e garaansaas gogaadha sintibeetiinsa kan ba'aa jiru kun sirrii miti jechuun ni danda'ama. Goga garaa qaba jechuun ni danda'ama jechuudha. Haala biraatiin immoo fakkeenyaaf namni guyyaadhaan numa ba'a. Guyyaatti 2-3 iyyuu ba'uu danda'a. Garuu humna isa gaafata ba'ee sintibeetiirra deemee dhaqee taa'ee akka garaatti hin ba'uuf waan isa keessatti waa afetti fakkaata. Sintibeetii ba'ee raawwatee ammallee waan hin fixanne wayii yoo namatti fakkaates inni kunis constipation jedhama jechuudha. Laafaadha sintibeetiinsa sagaraa nama sanaa laafaadha. Garuu gaafa sintibeetii taa'uu akka garaatti hin deemuuf yookiin tarii quba fa'iin of deeggaree of keessaa baasuu danda'a. Sintibeetii sa'aatii dhagar malee dheeraa tura yookiin ni ittana yookiin baay'ee ka'ee senseeshinii yookiin akka miiraa hin fixanne wayii namatti dhaga'ama yoo ta'e inni kunis goga garaa yookiin constipationitti ramadamuu danda'a. Kallattiidhaan goga jechi jedhu kuni hiikuu baatullee constipation inni jedhamu kuni sintibeetiin goguu qofa otoo hin taane akka garaatti ba'uu dadhabuu wajjin wal qabataa jechuudha. Goguu ta'uu danda'a. Waan hin fixanne wayii namatti fakkaachuu ta'uu danda'a. So gogti garaa kun immoo waan baay'ee hawaasa keessatti baay'ee waan mul'atudha. Keessattuu akka umriin namaa dabalaa deemuun namoota dhukkuba garaagaraa qaban dubartoota ulfaa irratti sababii garaagaraatiin ka'umsa isaanii dubbannaa wantoota baay'ee hawaasa keenya keessatti mul'atanudha jechuudha. So gogti garaa yookiin constipation yookiin hoddirqata inni jedhamu kuni wantootni nama saaxilan waan akkamiiti? Wantoota nama saaxilan bakka gurguddaa lamatti qoonnee ilaaluu dandeenya. Piraayimerii fi sekendarii waan jedhan. Sekendarii jechuun wanti biraa akka marrimaan keenya kun sirriitti hin deemne godhu yoo jiraate jechuudha. Dhibeewwan garaagaraa fakkeenyaaf dhibeewwan akka sukkaaraa ta'uu danda'a. Dhibee taayiroidii yookiin uccubaa wajjin wal qabatu ta'uu danda'a. Qoricha garaagaraa wajjin
wal qabachuu danda'a. Namoonni qoricha tokko tokko fudhatan qorichi dhiibbaa marrimaan irratti geessanii akka marrimaa sirriitti hin deebine godhanu jiru. Qoricha adda addaa ta'uu danda'a. Hormooniiwwan garaagaraa fi mineraalonni adda addaa qaama keessaa yoo jeeqaman ta'uu danda'a. Fakkeenyaaf kaalsheemii yoo baay'ate fa'aa fakkeenyaaf ta'uu danda'a. Qorichi immoo qoricha akka oppoidii, mastaggasaa jedhaman adda addaa akka ayirenii baay'eetu jiru jechuudha. Ka'umsa ta'uu danda'u jechuudha. Qorichaa fi dhukkubni ka'umsa ta'uu danda'a. Yookiin immoo wanti yeroo baay'ee nama sodaachisu konstipeeshiniin dafee ilaalamuu qaba wanti jedhamu wanti karaa cufe yoo jiraate wanti karaa cufe kun kaanserii ta'uu danda'a. Waan kaanserii wal qabatu wajjin ta'uu danda'a. Qidime kaanserii waan jedhamu waan akka poolipiiwwan adda addaa ta'uu danda'u. Waan kaanserii hin taane infekshinii adda addaa ta'uu danda'a. Wanti karaa marrimaan yookiin karaa sagaraa yookiin karaa bobbaan deemu kun gubbaatti haa ta'u bakka wayiitti cufeera yoo ta'e kanaafis saaxiluu ni danda'a. Mallattoonsa adda adda ta'uu danda'a. Isaan kuni sekendarii kaawus warroota jedhaman keessaa hamma tokkodha jechuudha. Sekendarii kaawus jechuun. Inni piraayimerii jedhamu kun immoo yeroo baay'ee wanti sekendarii kaawus jedhamu kun namni dhukkuba hin qabu, qoricha fudhataa jirus hin jiru, qorannoon barbaachisu godhamee wanti namatti mul'atu yoo hin jiraanne piraayimerii idiopaatik konstipeeshin jedhama jechuudha. Konstipeeshiniin kun yookiin gogti garaa kun nama kamiyyuu yeroo wayii nama mudachuu hin danda'a. Fakkeenyaaf sababii adda addaa namni fakkeenyaaf sa'aatii dheeraa qilleensarra yoo deema ta'e, sa'aatii dheeraa irrimi isaan jeeqama yoo ta'e, akkaataan nyaata wayii hin jeeqama yoo ta'e, namni wayii yeroo wayii shintibeetii sirriitti deemuu fi dhabuu danda'a. Inni kun darbee waan mudatudha waan ta'eef isa konstipeeshin jennu kanattiyyuu qoodamuu dhabuu danda'a. Maaliif konstipeeshin kan jennu kun goga garaa kun yoo namarra turedha. Laayik jaamma ji'a 3 keessattuu akka amma ji'a 6 dhaabbataadhaan darbee fakkeenyaaf harka caalu shintibeetii gaafa deeman wantoota nama mudatu yoo ta'ee fi yeroo dheeraa yoo namarra turedha malee darbee akkaataa nyaataa, akkaataa deemsaa, akkaataa hojii irratti wanti darbee nama mudatu amma kanas yaaddoo ta'uu dhabuu danda'a jechuudha. Garuu konstipeeshin gaafa jennu goga garaa gaafa jennu isa namarra turuudha jechuudha. So hiika isaatii fi ka'umsa isaa amma kana yoo jennee itti fufnee immoo waa'ee akkaataa qorannoo isaa maal gochuu qaba namni kan jedhu ni mari'annaa. Akkaataa yaalaa qoratamee dhibeen argame yoo jiraate dhibee sana yaalamaa. Yoo dhibeen hin argamne jiraate immoo namni maal gochuu qaba mana isaa keessatti akkamitti of yaaluu qaba isa jedhu hin dubbannaa jechuudha. Galatooma. Deemuudhaaf hin deemmasee bira fagaadde biyyarraa Dorabti waliin fayde wal garraa hoofoo yaadde kan isimiidha obsinaa ijjati yaallalluun argaa himmi mangee hanga roobuu nattiin boon deemuudhaaf hin deemmasee bira fagaadde biyyarraa Dorabti waliin fayde wal garraa hoofoo yaadde kan isimiidha obsinaa ijjati yaallalluun argaa himmi mangee hanga roobuu nattiin boon deemuudhaaf hin deemmasee bira fagaadde biyyarraa Dorabti. السلام عليكم دابو قوتك حركي خي هابر خطو خيري مالي قرتي همتو ربي سر حقب اكاونتين خي قرتي ادبين الرخايني مالي فقطهم بيخو مي اتين قرتي خيري جالتو يرو خدان كوبي لينك ناقودا ربي نجي اخنا رانو ملكيسو والفاد داقلتوما والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.